hamma geessu kan beeku si'iif si qofa ga'umsa dhokataa keessa kee jirutti amani waan keessa kee jiru namoonni arguu dhiisuu malu alli kee fi keessi kee walirraa fagaachuu danda'a namoonni tilmaama baay'ee siif qabaachuu danda'u eenyummaa keessa sirrii arguu dhabuu irraa kan ka'e afaan isaanii guutanii ati hin dandeessu hin milkooftu ni ulfaata sitti cimas hin jechuu malu haa jedhan jechi isaanii cinaatti dhiisi kutannoodhaan hojjedhu danda'i akka dandeessu warra hin dandeessu sin jedhanitti agarsiisi ga'umsa keessa kee jiru erga itti amantee gad dhiisi waan keessa kee jiru sana gad baasi ittiin hojjedhu hin nuffiin hin dadhabiin ciniinnadhu hojjedhu lafa karaan hin jirre keessa karaa barbaadi yeroo baay'ee wantoonni karaa hin fakkaanne hedduun karaadha kanaafuu karaan hin jiru jettee of amansiiftee marattee hin taa'in kutannoodhaan hojjettee waan kamuu milkeessuu dandeessa mo'ichaaf milkaa'inaaf fiixaan ba'umsaaf uumamteetta guddinni kee kan safaramu yookaan madaalamu haala ati keessa jirtu kanaan miti ga'umsa dhokataa ati keessa kee qabdu qofaan madaalama hamma geessu kan beektu si qofa namoonni naannoo kee jiran maatii fi firoonni kee hiriyoonni kee sitti dhiyaatan barsiisonni kee namoonni ati isaaniif hojjettu hawaasni naannoo kee hedduun eenyummaa keessa sirrii hin beeku tilmaamuu qofaa danda'u dubbii namoonni tilmaama qofaarraa ka'uun dubbataniif iddoo kennuun kaayyoo kee irraa gara booddeetti si deebisa si caala kan si beeku hin jiru siif si qofatu of beeka bakka namoonni itti si tilmaaman caalaa fagoo ga'uu dandeessa maaltu beeka waan guddaa si keessa jiru kan ati of keessatti beektu kan namoonni immoo arguu hin dandeenye waan addunyaa kana jijjiiru ta'uu mala maaltu beeka xiqqoon harka kee irra jirtu kun bor guddattee galaa addunyaa kanaa taati maaltu beeka har'a xiyyeeffannoo namaa dhabdus bor guca milkaa'inaa guutummaa addunyaa irraa ifu harkatti qabachuuf jirta kanaafuu abjuu keetti abdii hin kutin waan xinnoof jettee abjuu kee hin gurgurin